Dhaamsa toltuu dhihaadhaa beekumsa horattu. Manaa dhukkee waggaa dhiqee mimicciiraa, hulaa fi gidaara qalama jijjiiraa, huccuu xurii miicee bifasii addeeysee, foolii moofaa manaa xuluqee gaggeeysee, waan barritti dabre haraafirraa meeysaa, libaanataaf uudiin mana isaa urgeeysaa, kan fuula guurelleen hamma sesseequtti simannaa isaa tolcha namu akka beekutti, simannaa isaa tolcha namu akka beekutti. Xaharsituu qalbii magarsituu iimaanaa simachuuf qophaawan ji'a Ramadaanaa. Nuuraan dhufa miira keessa keenya ibsu, abdeet godhee qalbii iimaana nu cimsu. Iimaanni dur laafes sirraawee dabalaa, leenjisaa lubbuuti qaceelchaa amalaa. Fayyaa fi nagayaan waggaa dandamannee baga arra geenyee sooma dhaqqabannee, baga arra geenyee sooma dhaqqabannee. Baatii Rabbiin hidhu ibliisa baaramaa baga dhaqqabanne ji'a araaramaa. Warra waggaa dabre waliin soomaa baane walit dhadhaammannee booda addaan yaane. Dhiyoof halaalatti nama wal beeynu faa namni qada dabarsee guyyaan kun dhufaa. Carraatullee arra nagayaan as gahuun hayyama isaa malee beeki salphaan tahu, hayyama isaa malee beeki salphaan tahu. Sa'aan hujii isii sakandiif hin dhaabdu, hojumatee qabdi waan gootes hin haaddu. Hiree boruun beeytu ta'uftu sun ganaa har'uma saammadhu khayrii baatii tanaa. Guyyoota qaqqaalii guyyaa keessaa dhilee, baatiiwwan taanirraa kophaa baasee filee, kabajaatti godhee kanneefi sadarkaa bilcheessee firiisii kan kaa'e nu harka, akka nu saammachuuf irra wal dorgomnuuf ibaadaa isiitiin jannata bitannuuf Rabbiin nu badhaasee tana wallaalinaa. Baatii Ramadaanaa salphatti hin laalinaa, baatii Ramadaanaa salphatti hin laalinaa. Waan fedhe hojjetee baatii 11 ibaadaaf takkumaa kan hin qabaanne bakka. Waggaa guutuu silaa eessa turee arra akka nama Rabbii masjidatti agarraa. Inni Ramadaana moo Rabbii isaa gabbara? Haalli kunnaan ta'u hedduu na dabbaraa. Jettee qalbiin cabsin nama qalbiin jiite. Gaafa kibriin dhuftee aduun sitti dhiite. Ati moo isarraa qeebalamaan beeytu, nama jajuu dhiisi afaan namaan qeeyxu. Rabbiin hoggaa fedhe hulaa sarraa bana, ka fedhe danqaree ka fedhe fattana. Murtii isaa qaba waan muree nuuf qoodu, waan hojii teen taaneen dhiisi namaan oodu. Mu'minni nuu dursee matuma isaa qeeqa, yoom qishnaan gabbu'ee qalbii namaa jeeqa. Falaa tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Kun aayata Rabbiitii gama Rabbii maqaa, karaa isaa keessatti tokko tahaa baqaa. Hunda caalaa baatiin baatii ibaadaati, baatii leenjii lubbuu, baatii araaramaati. Keessaan qulqullaa'uun keessattuu dirqama, badii sirreessuutu nurraahis eegama. Namni waa dubbatu dogongoran dhabu, antiyyaa isiniif humaa garaan qabu. Akka tasaa dubbii jarjaree dubbadhee haasaa keessa yooniin si tuqee jiraadhe, si gufachuuf dhugaa keessa koo cinqama. Onni irraa hin dhufee siin ja'a dhiifama, onni irraa hin dhufee siin ja'a dhiifama. Rahmata Rahmaaniin qalbii tantee jiisi, Rabbiif jecha arra if qabiinaaf dhiisi, Rabbiif jecha arra if qabiinaaf dhiisi. Mufii yoo turtellee waliin irra aannee sirrittaa soommannu ibaada jabaannee, dhikrii Qur'aanaa fi taraawiif mirqaanaa jabeeffachuu qabna soomanni imaanaa. Dilii kutte haqee kan carraa nuuf laatu, Rahmaan malee haajaan takka namaan taatu. Isaan nurraa banee hulaalee jannataa, baatii tana keessa nu hundaaf rahmata. Nuti immoo simannaan khayriin wal dorgomuun dirqama amantaati waan nurraa eeggamu. Kan Rabbiin kenneefii godhate dureeyyii, ollaa keessan kanneen harki qaqalleeyyii, dur daran caalaa garaa isaanii laafuun arra ta'uu qaba toluun waa maraafuu, arra ta'uu qaba toluun waa maraafuu. Nyaataa fi dhugaatii dhiisuu qofaa miti, iimaanaan soomanuun qabsoo barbaachifti. Hamii fi arrabsoo yookaan nama miidhuu, hamtuulee hundarraa lubbuu tantee hidhuu. Qur'aanaa fi dhikriin arraba if jiisaa, ibaadaaf dhaabbattee halkan xiqqoo ciisaa, qabsaa'uu gaafataa jiini Ramadaanaa, sirri marxifadhu qophaa'u isiin baanaa, sirri marxifadhu qophaa'u isiin baanaa. Halkan nyaachaa bulee eega subii rafe, guyyaa kana guutuu salaatarraa hafee, namni soomaa bahu dhiiroo eenyu soba, agabuu dandeenyaan salaanni maaf dhiba. If qabii if dirqi ibaadaan dirqamaa, keessaafuu salaanni hafuun qabu jamaa. Mindaa Rabbiin boruuf if bira nuuf kaaye. Gammachuulee lameen qalbii teenyaan faaye. Hulaa baaburrayyaan hunda keessaa filee warra soomeef je'eenu godhe hamilee. Sanfaayee yaadannee soomana jabaachuun, sinqii ol kaayyannee boruuf waa qabaachuun, carraan keenya arra deebi'uunsaa shakkii, firra raftee milkii hin dabarsin lakki. Sadarkaan Ramadaan akka malee guddoo, har'uma saammadhu tadabarte gundoo. Waggaa dhufu fayyaan as deebinaan beeynu, carraa tan harkannee maali wanni eeynu? Fayyaa fi nagayaan warra lafaa fuudhee waan irraa eeggamu ikhlaasumaan godhee sooma waggaa kanaa sirri soomee hiiku Rabbi nu haa godhu. Warra khayriin fiigu, warra isaaf soomu, isaaf bu'ee sujuudu, isumaaf if qabee ibaadaaf if muudu, karaa isaa keessatti waliif tahu aalii Rabbi nu haa godhu gabroottan isaa qaalii. Rabbi nu haa godhu gabroottan isaa qaalii. Laayina rahmataa walit dhooynee, silkii walitti arjoomnee haa jaarrannu milkii. Baatiin baatii milkii gubba gubbaan jaarru, tola ooluu malee nu tuqanuun aarru. Waa hedduuf gammannee as gahuu hawwinaa, fedhii lubbuu dhiifnee if qabnee dhoowwina. Khayriin isiin teessuun inumaan quufamtu. Bagatti geessan, bagatti geenye baatii kabajamtu. Bagatti geessan, bagatti geenye baatii kabajamtu. Hayyeegaa, assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Obboleeyyan kiyya kabajamoo qaqqaalii, hordoftoota dhaamsa toltuu, akkam nagaa fayyaadhaa isin jecha. Alhamdulillah, baga Rabbiin waggaadhaan nu gahee. Ji'a araaramaa, ji'a kabajaa, ji'a gammachuu, ji'a jaalalaa, ji'a keessa gartee wal gammachiifatan, ji'a gartee gama Rabbii deebi'an kana Rabbiin nuun gahe isin jecha. Warreen chaanala kiyyaaf haaraya taatan like, subscribe godhuun dagatina. Warreen maatii kiyya taatan share waliif gootanii walaloon tun akka bakka hunda geessee gartee dhaamsi kun gurra nama hedduu seentu godhu hin dagatina. Warra fayyaa fi nagayaan amataas ga'u Rabbi nu haa godhu isiniin jecha. Rabbi jechaan isin jaaladha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Nagayaan naa jiraadha. Hulaan jannataa hundinuu bana, wallaahi nuti barsiidarrana.